bulleetii akkam jirtame naguma keeti. Jira galatasaa rabbiin haa galatoomuu jira mee akkam naan jirte yaadaan boobaa si argee yaadayyuun beeku. Illee gaafuma tokko turuun bakka eega duraan barannee barnoota adda baanee turre meedha adda baanee akkana bakka. Anillee akkasuma yaadee ture damboobaa ko akkasuma bakka sin argina baay'ee gammadee yaadlaba. Beektaa miti ree turuun bullee koo yeroo san daree duuba yeroo ta'u san akkas jaaladhu sirriitti ilaala sirma qofa si ilaala. Beeka sirriitti anillee laa damboobaa anillee yaadoo samila akkana jeeqa si ilaala. Bakka akkasuma turuun bullee koo hayi turuun bullee alla dubbattaa turuun bullee koo hayi turuun bullee amma laan kan dhufeefi jaarsummaa ergee warra keetitti lootii siibii qamisii guddii bitee bakka si fudhatee deemu. Ayi damboobaa kolfumaan garaa na fixan wal. Akkasuma bakka ani yeroo hunda akkasuma yoo si argu baay'ee gammada beektaa turuun. Damboobaa inni ammallee bakka akkanumatti qalladdu bakka sirrumatti. Akkas dammaa turuun bullee ati baay'ee si bareedee jira bareeda akkuma durii kana jirtaa. Akkasuma amma kana nama baay'eetu na gaafatee jira. Damboobaa ati yeroo sarroomaan argachuu keetiif baay'ee gammaddallee an argachuu keetiif. Ayi turuun bullee dhugaa keeti. Nama agarsiisanii akkasuma baatu laale. Garuma kee akkana na guddara haasaa akkana ta'us ilaalu simattu na mul'ata namni takkanatti mul'atu nama takkiitti illa. Ayi damboobaa siima anillee akkasuma birbirna jedhala. Jira amma ka'ee deema booddee ol arginu wajjin haasofna. Kaa rakkoon qabu kaa bakka haa jaarsa mataa buqqisi barbaadee seete birrii barbaade.